بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaatanitti nu affeeree fi sharaataan jalatti illee nu affeereef namni nama affeere nama ulfina nu biratti qabu. Dura dursoo erga Rabbii kiyya galateeffadhee, doktora keenya, ilma gaarii, muka hiddi isaa mi'aahu dameen isaa mi'aaha jedha Oromoon. Abbatu kareefuu sanii ilmi isa kana kuno. Kabajaa fi ulfina osoo amantiidhaan addan qoodin gaaddisa Ramadaanaa jalatti walitti nu qabu isaatiif Rabbi isa haa galateeffatu. Itti aansuudhaan haasofni hedduu haasahamee, dubbiin hedduu dubbatamee, ummanni asitti walitti qabame kun hundi ummata ijji dhaloota amma Oromoo jedhamu fuulduratti ilaalu keessaayi. Tolee fi badeefillee of duratti ilaalu, isatu biyya goggooyde naa biqilcha, isatu biyya dukkanoofte naa ibsa jedhee abdatuudha. Ani haasawa hedduu isinitti naasahu. Ramadaanni tokkummaa fedha mata dureen kun. Ramadaana jechuun afaan Arabiiti. Afaan Arabiitti hiika hedduu qaba Ramadaana jechuudha. San keessaa tokko oowwa cima yookiin immoo beelallee jedhaniin. Yeroo oowwaa fi dheebuun argame keessa Arabni maqaa ji'a kana Ramadaana jettee itti moggaafte. Ammoo Ramadaanni akkamitti tokkummaa qaba yoo jedhame, karaa gabaabatti akka ummata Islaamaatitti illee walitti tokkummaa fida, warra amantii Islaamaatiin ala jirullee walitti tokkummaa fida. San keessaa suuraan isaa tokko yeroo suhuura ka'u. Suhuura jechuun afaan Arabiiti. Afaan Oromootti obboroo jennaan. Obboroo ni beektaniimi? Loqoda namuu beeku na fakkaate jecha obboroo jedhamu kana. Obboroo irratti walitti qaba, sa'aa tokko nyaata. Sa'aatii tokko beelaha. Beelli isaallee sa'aatii tokko. Tokkoomse mon tokkoomse, beelaan tokkoomse, nyaata afaan kahachuun tokkoomse, furuudhaanillee tokkoomse. Ramadaanni darsii hedduu qaba. Madrasatu Ramadaana waan jedhamu jira. Ramadaanni mana barumsaati, yuunivarsiitiidha. Ramadaanni. San keessaa bu'aa Ramadaanni qabu keessaa tokko kunoo guyyaa har'aa lammii teenya ta bakka adda addaatti qilleensarraan duraa wajjin oollu wal beeknu Rabbi wal nu garsiise. Warra sababa ta'ee walitti nu fide ammallee irra deebinee galateeffannaa, galatooma isiniin jedha. Itti aansuudhaan waa'ee social mediatu dubbataa ture namuu. Social media jechuun bosona. Bosona keessa jaldeessi illee jira. Bosona keessa leenci illee jira. Bosona keessa hantuunni illee jira. Waan bosonni qabu guutuun social media ni qaba. Bosona eenyu hooggana waliigala? Eenyutu hooggana bosona? Leencatu hooggana. Yoo hantuuta taate social media fuulduratti qabxiin an dhaamuu barbaadu, social mediaan har'a hayyoonni Oromoo fi ijoolleen Oromoo harkaa qaban ummata Oromoo hagam waa barsiisaa jira waan jennu yoo laalle, fakkeenya tokkoffaa, tokkummaa nuu fidaa jira moo tokkummaa balleessaa jira? Wal biratti ni beektan. Tokkummaa fidu jira moo balleessu jira dhehoo gaafadhe, 50%-50. Akkuma rifa sii dubbatame, nama dhimma dhuunfaa isaatiif dhimma ummataa godhee ummata bal'aa, hawaasa kabajamaa kana xiqqeessu jira. Dhimma ganda keessa, dhimma garaa isaa, dhimma garaa fi garee isaa fuudhee dhimma ummata miliyoona 70-80 godhee Oromoo guutuu mataa gadi qabu jira. Nama akkasii san Rabbi nu keessaa haa qajeelchu. Lammaffaa irratti akkaataan barumsi social media gubbatti kennamaa jiru hanqina qaba. Amantii fedhe tahe kallattii kamiinuu. Dhimma dhuunfaa ofii irra oollee post godhaa jirra malee ummata Oromoo miliyoona meeqaatama nu jala jiru kana teknoolojii fi saayinsii fi odeeffannoo addunyaatii walii hidhuu irratti hagam tokko irratti dalagaa jirra. Barumsi achirra dabraa jiru barumsa lubbuu qabu, barumsa ummata ijaaru, barumsa dhaloota gadhaabu, barumsa hurrii namarraa saaqu yoon ta'in, followersiin ati walitti guuratte 100,000, 50,000 itti gaafatamummaa seenaati. Namni tokko wayita si jala taa'u itti gaafatamummaa qabda jechuu bara. Namni tokko dhufee wayita add si godhee si jala taa'u itti gaafatamummaan kee dabalee jira jechuu. Wallaalaa meeqatu si jala jira, beelahaa meeqa si jala jira. Ummanni meeqa har'a social miidiyaan har'a ummata keenyaan qallabataa jirru, ummata keenya ka beela'e gammoojjii keessatti. Waan har'a obboleettiin teenya Masarat dalagu jirtu quba qabdanii naa galateeffadhaa gizee tokko. Hojii gurguddaa inni kuni biyyaan ciree fixee, tokkummaan ciree fixee, ummata galaabbaxee, ummata fixee, maqaa ummataa balleessee, ummata safuu guddaa qabu kana mataa gadi qabee social media kanaan dalagata garii. Gariin ummata beelahe garaa qabbaneessee, ummata faca'e tokkoomsee, ummata dukkana meeqa keessa jiru gara dhibee gargaraatiin, amma namoota hedduutu as keessaa qabna warra gara dhibeetiin nu yaalu. Barumsi qulqulluu taanaan, barumsa ilma namaa fayyadu taanaan, tokko ka amantiin Islaamaa fuuldura dhaabbatu hin jiru. Amantiin Islaamaa ni qeebala barumsa kamuu addunyaa kanarra. Dhumarratti wannan isinii dhaamu, Diida'a hin beektanii mi? Gadabiin keessa gara Arsii keessa Diida'a. Akka oduu duriitti dubbatanii, waa'ee dhimma tokkummaa irratti oduu durii kana isinii fide. Namtichatu warri Diida'a kun dur siree dhedheeraa mana keessatti ijaarata. Bineensi naannoo isaatti waan baay'atuuf horii isaa siree tana jala naqee gubbaa rafee, billaa yookiin saanjaa baangaa isaa morma jala kahatee, yoo xiqqoo waa balleessan ofii itti gad bu'ee bakka sanii balleessa. Gaaf tokko balbala cufatee, horii isaa galchee, balbala cufatee rafe. Rafee edaa halkan roobaa bulee, roobni halkanuma kana keessa mana cabsee, mana citaa bishaan mana seene. Namtichi bishaan girgiddaatumu facasi jedhu kana dhagahee hirribaa dammaqe. Baatirii morma jalaa fuudhee wayita inni gadi ibsu sireerraa bishaantu mana keessa fiigaa jira. Gubatee aaree bishaanitti haasa'e. "Yaa bishaan kana," jedheen. "Waabee fi weebi gaara buqqiftee, gudeelcha gangalchitee, dhakaa hartee deemtiini, ati manuma keessa deemi, markajii fi distii teene waliin tumi," jedheen. "Waan ati dandeessu hin jiru." Seenaa kana keessatti waan dabarsuu barbaade isin bira gahe natti fakkaata. وصلت الرسالة, messageiin isin bira gahe. Yeroo Iiraanii fi Israa'el duumessa kiyya na jalaa roobsifatte jette, addunyaan duumessa kiyya na jalaa roobsifatte, Iiraanii fi Israa'el wal loltu keessatti, ajandaa xixiqqoo ganda keessaa ummata bal'aa kanarraa bakka buunee haasa'uun eeybiidha, dogongora guddaa. Bara tokko addunyaa tan hundaa boolla qotanii, addunyaa hunda boolla buusan jedhan. Itoophiyaallee boolla wahiitti darban. Afaan boolla sanii hundarra poolisii ka'an, akka ol hin baane ka gadhiitu. Afaan boolli poolisii Itoophiyaan keessa jirtu immoo poolisii hin qabu jedhan. Maaliif jennaan, ka gadhiituun barbaachisuu, jarru wal gad harkiftii, namni achii wal baasu hin jiru jedhan. Jarru wal gad harkiftii, waliin guddiftu, namni achii wal baasu hin jiru, poolisiin gubbarraa gadhiitu hin jiru jedhe. Wannan dabarsuu barbaade, wannan dubbachuu barbaade isinii galee jira natti fakkaata. Guyyaan har'aa kun guyyaa tokkummaan keenya irratti ijaaramu Rabbi nu haa taasisu. Diinagdeedhaan Rabbi nu haa fageessu. Barumsaan Rabbi nu haa fageessu. Tokkoomsee bakka mana tokkummaa galma keenya fagoo laallu san har'aa miti, nuti har'arra dhaabbannee galma guddaa qabna. Akka Oromoottis, akka uummata Itoophiyaattis galma guddaa qabna. Biyya akka Dubaayii fi biyyoota addunyaa badhaatee dagaagdisan tokkotu waan naan jedhe, nama amantaa biraati, Dubaayii wajjin turreeti. Dubaayin argeeti, bosona fooqiin beektanimi, bosona fooqii Dubaay san bosona fooqii jedhama, argeeti, "Osoo guyyaa tokko Oromiyaa akkanatti guddatte argee duniyaa tanarraa du'e homaa naan hafne," jedhe. Rabbi Oromiyaa san nu haa agarsiisu. والسلام عليكم ورحمة الله.